Tole. Ish. Nama biraa inni dawwallaa isin lameen qofa malee. Ani yoo ati ilmoo argatte illee ilmoon kee xiqqatan tun jette ummi isin jechuu dhiisee ilma yookiin yoo zimmadee akkasitti si ilaala malee hangasitti ummi inuma si jedha. Argattiin naaf ta'uu danda'a hanga mucaa argattutti ummi inuma si jedha. Inguma argitee ani ilmaan qaba. Namni bari gisee osoo hin dhalin haadha ilmoo yoo jaa ilmoo maamii yoo jaan umriitii yaa'etti miignee ግን በጣም ደስ ይለኛል ነው። Amma na dhaggeeffadhu biiftu dhageessee mi haaya jee wallaahi ni naaf hin amma isin lameen obboleeyyanii gaafa duraatu osoo isin maaminaan hin jeeniin isinii wallale isin araarsee beeytaami. So hinaaffaa dhiisati. Hinaafuun qabdu obboleettii xiqqootti hinaafuun hin jiru. Walmaddi dhaabbadhaa yoo namni isinitti tuqeelaa isin lameen wal ta'ati walitti walirra godhaati dhukkee irraa haasaa. San booda nama fanakkataa yoo isin taane fanakkataa annin kafalaa. Rakkoon hin jiru. Fankatu yoo isin fanakkatan fanakkataa mana hakimaan hin geessa. Maakushii jirtu rakkoon hin jirtu sodaatina. Abbaa barbaadan irra dhaaba. Haati ilmoon akkanuma jetti mire. Dhahaan dhahaan aanaa mana yaalaa geessa. Isin lameenuu wal jaaladhaa, wal kabajaa, waliin deemaa shi, waliin guddadhaa. Follow wal guddisaa uummanni quuftullee guddisaanii already quuftuun illee amma follown isii xiqqishu yeroo xiqqishoo booda miiliyoona ni seentii biiftuun illee miiliyoona ni seentii. Akkasi miiliyoona takka takka qabattanii na jala deemtan laal. Ani wal jala wal qabannee deemna jechuudha. Ish በጣም nu jiraadhaaf illee umurii dheeradhu obboleettii tokko illee akkati nu dabaltu abdii qabna inshallah nu jiraadhu ishee. Inshallah hin dhufa hin dhufa hin dhufa. Hayaa biiftu. Maakush Ashi. Asheen dooyyee akkami nagaami? Nagaa. Isin lameen laa biiftuu fi quuftuu wal qabadhaa deemaa akkatti tiimii takka ta'a. Tiimii argitanii tiimii ta'atii geema uummata gurguddaa bira dhaqaa ergadhaa maal jaa achi seenaa bikka hunda qalawulawulaw jaashii amma gubbarra baatanii jechuudha. Eesh bakka silaa wanti rabbi jedhe noolu garuu obboleessa tokko yoo nu dabalte immoo haalli jenna ishii inshallah. Inshallah inni uddochi. Maal jette? Na yaamaa jirta maal jette? Akkami nagaami? Nagaa wallaahi fayyaadha. Jirtaa jabduu Oromoo? Jira wallaahi alhamdulillah nagaami. Baga jiraatte hamtuu sin arginu wallah maashaallah. Atiin qaalii Oromooti. Hedduu si jaaladha shi. Galatoomii obboleessa koo. Obboleessa hawwiiti ni beektaa mi maaki? Okay, obboleessa hawwiiti wallaahi hin barree. Ee amma asumaan nutti ergitee na itti walitti ergannee jirra. Inni illee achuma ta'a isii bira jira obboleessa isii. Tole ayyee. Taate Eesh bakka deemtee deema bakka deemaa taphadhaa ishii deemaa taphadhaa. Eesh bakka si jaallanna ishii fataa nu jedhamtu sin arginu ishii yaa ummi. Ee anilleen isin jaaladha nagayaatti tura. Ayyee biiftuu nagaatti atillee hin hinaafin ishii wal ta'a biiftuu sin geessi. Eshi. Ayyee nagaatti. Eshi. Uff asmaan mo'achoo guys. Wal taasise akkan ta'eetee. Hai biifa. Aartee live irraa baati bar. Aboo qurxummii kiyya na dhorkattee mi'aa gurbaa. Kunoon akka itti kutoo maal goona gaa viidiyoo. Kutaa.